Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaayinaalii kanaa egaa guyyaa har'aasii sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaan waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaayinaalii kanaa baga nagaadhaan gara chaayinaalii kanaatti dhuftanii bolonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskraayib gochuudhaan maatii naaf ta'a. Maatii naa taatanii jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aasii sharafa maallaqaa kan biyyoota 13 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Viidiyoo otoo irra hin daddarbiin amma dhumaatti dhaggeeffadhaan isiniin jedha gamanumaanii. Egaa tokkoffaarratti kan argannu yuuroodha. Yuuroon tokko 211 tuqaa saantiba 34 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin yuuroo tokko 177 tuqaa saantiba 26 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa 175 tuqaa saantiba 51 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanadaa doolaarri tokko 229 tuqaa saantiba 91 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 39 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 241 tuqaa saantiba 59 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin paawundi sternii tokko 201 tuqaa saantiba 96 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaa doolaariidha. Ameerikaan doolaarri tokko 181 tuqaa saantiba 43 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa 151 tuqaa saantiba 33 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko 225 tuqaa saantiba 74 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin Swiss frankii tokko 189 tuqaa saantiba 33 sharafamaa ooleetiin jira. Akkasumas inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 599 tuqaa saantiba 61 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Kuweet diinaara tokko 496 tuqaa saantiba 14 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 49 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 77 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa 41 tuqaa saantiba 19 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudii riyaaliidha. Saawudii riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 30 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 84 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa 40 tuqaa saantiba 33 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaan riyaaliidha. Oomaan riyaalli tokko 471 tuqaa saantiba 86 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo inni itti aanu Joordaan diinaariidha. Joordaan diinaarri tokko 255 tuqaa saantiba 89
sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareen diinaariidha. Bahareen diinaarri tokko 471 tuqaa saantiba 24 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas inni itti aanu Kaatar riyaaliidha. Kaatar riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 70 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Israa'el shekelidha. Israa'el shekel tokko 55 tuqaa saantiba 97 sharafamaa ooleetiin jira. Odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhee kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naa barreessaa. Akkasumas immoo sharafoota maallaqaa karaa baankiidhaanis hundasaa akka isiniif fidu yoo barbaaddanii koomentii irratti na beeksisa. Viidiyoon akka isinitti hin dheeranneef hanga gabaabse waan ta'eef amma xumura qophii kanaatti waan na hordoftaniif guddaa galatoomaa. Amma qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.